Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Amma ba'du. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tibtum ve taba sa'yukum ve memşakum. Ve tebevve'tu minel cenneti menzila. Es'alullaha celle ve ala en yecma'ana yevmel kıyameti ma'a seyyidid duah ve imamin nebiyyine innehu veliyyu zalika vel kadiru aleyh. Kabajamtoota obboleen Islaamaa hunda keessan bakka jirtanitti nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii, jaalalti Rabbii guddaa isinirratti haa jiraattu isinin jechaa inshaallah barnoonni keenya kan arraa Islaamummaadhaaf maal hojjenne? Islaamummaan tuni hangam takka nutti jabduudha? Islaamummaan tuni hangam takka nutti fardiidha? Islaamummaan tuni hangam takka qiimaa nu biratti qabdi? Islaamummaan tuni hangam takka bootaa nu biratti qabdi? Dhiiroo nuti dhimma dhuunfaa keenyaa dura Islaamummaa dursina moo Islaamummaa dura dhimma dhuunfaa keenya dursina? Moo Islaamummaan tuni gaafa duba gartee nutti tolte fudhanneeti gaafa duba gartee nutti toluu baatne ta lakkisnee deemnu moo hangam takka? Sahaabaan Islaamummaa tana akkamitti ilaaluu turan? Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal sahaabaa dhaalchisee kute? Sahaabaa isaa keessa maal kaayee kute? Sahaabaa isaati biratti maal dhiifatee kute? Amaanaa Islaamummaa tana ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hangam takka dhaammatee kutee waan ja'u daqiiqaa 20 fi 30 qabnu tana keessatti waliin laallaa jechuudha. Rabbi shrah lii sadrii wa yassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Islaamummaadhaaf duba gartee sadarkaan ni gaha. Islaamummaadhaaf darajaan ni gaha. Islaamummaadhaaf qulqullinni ni gaha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii faarsuu qoftiin maal je'ee? Inna diina cinda Allaahi al-Islaam. Rabbi biratti heeraa fi seerri fudhatamaan amantiin jaalatamtuun amantiin Rabbi biratti fudhatama qabdu Islaamummaadha. Aayata biraa keessatti al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-Islaama diinaa jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala arraan tana qananii tiyya isinirratti guute, isinirratti qanani'e, amantii Islaamaa isiniif jaaladheetiin jira. Aayata biraa keessatti waman yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aakhirati min al-khaasiriin. Namni Islaamummaan alatti waan biraatiin dhufe, takkaa namni Islaamummaa lakkisee waan biraatiin deddeeme, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waa takkallee isarraan qeebalu kuni aayata Rabbiiti jechuudha du. Si galee. Wayta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkanatti duba gartee nurratti qanani'e. Wayta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nun jaalate. Wayta duba gartee ambiyoonni Nabi Muhammadin dura taranillee duba gartee ilmaan isaaniititti wanti akkaan jabeeffatanii dhaammatan maali Islaamummaa tana duba. Wayta duba gartee wanti tun hangan takka jabduu ta'uu hubatan dhiirti. Wanti tun isaaniif galte. Gootoonni wanni kun isaaniif gale. Gootoonni dhugaan Islaamummaa tana fahame. Gootonni dhugaan Islaamummaa tana hubate. Gootoonni dhugaan Islaamummaan tuni qalbii keessa isaan seente. Gootonni ergaa Islaamaa hubatan. Gootonni kaayyoo Islaamaa hubatan. Gootonni Islaamummaan tuni maal akka taate isaaniif galte lubbuu isaanii itti dhaban. Itti tumaman, itti cafaqaman, qabeenya isaanii itti dhaban, alaa fi mana isaanii itti dhaban, horii isaanii itti dhaban, bal waan biraa bira kutee biyya jaalatanillee itti lakkisanii kutan duba garte. Maaliif Islaamummaatu qoma isaan seenitu. Si galee Islaamummaatu qoma tana keessa isaan gale. Laal fakkeenyaaf fudhadhu. Abu Bakaru Siddiiq radiyallahu anhu Wanni inni akkaan duba gartee itti mokkorame keessa, wanni inni akkaan itti fattaname fatanaa san dabre keessa, wanni inni akkaan Islaamummaaf hojjate keessaa guddoon kanuma Nabii Rabbii biraa qooda qabu alayhi salaatu wassalaam. Gaafa Nabiin Rabbii jiru qabeenya isaatiin waan danda'u hundaan Islaamummaaf tumsee gaafa Nabiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam addunyaa tanarraa deemu waan guddoo ajaa'ibaati hojjate du. Saniis maali obboleeyyin kiyya? Gurra qalbii qaawun na caqasaa du. Dubbii tana qocolloo gallaala. Saniis maali Nabi Muhammadiin gaafa kute alayhi salaatu wassalaam gaafa Rabbii wajjin wal qunname irra hedduun biyya Arabaa tuni garagalan. Irra hedduun biyya Arabaatu ni kafaran. Irra hedduun zakaa kannachuu dhiisan. Irra hedduun isaanii garii salaata lama malee hin salaannu ja'an. Garii gonkumaahu islaamummaa tanaahu hin beeynu ja'an. Gariin isaanii anbiyummaa ka himateehu hangan qabu jechuudha dub. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Wayta kana Abuu Bakaru Siddiiq jecha seenaa Islaamaa keessatti hin irraanfatamne, jecha taarika Islaamaa keessatti hin irraanfatamne, kan nuti duba gartee ilaa amma haffaznee qomaa qabnu, kan duba gartee dhalootarraa dhaloota dabraa nutti dhufe, kan nutilleen dhaloota keenyaaf dabarsinu, kan nutilleen ilmaan keenyaaf dabarsinu, jecha san dubbate duba. Jecha san dubbate laal. Maal jee ni beektaa? Ayanqusu diinu wa ana hayyun. Osoon an jiruuti islaamummaan tuni irratti laal. Osoon an jiruuti islaamummaan tuni tuqamti. Osoon an jiruuti islaamummaan tuni shoorarkeeti never harkan kannu je'e du. Laal yeroo san keessatti waan ajaa'iba sit tahu Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam Osaamaa ibnu Zayd amiira godheeti waraana tokko duba gartee erguudhaaf ka'e du. Seenaan dheeraadha. Nabii Rabbiitiin waraana san Osaamaa ibnu Zayd amiira itti godhee Osaamaa waraana akka jiru wali qabee isaan Madiinaarraa kiiloomeetira 3 moo 4 achi fagaate Nabiin Rabbii dhukkubsatee dhaga'e duba. Si galee moo akkam achumatti waraana sanii wajjin achi qubatee taa'e Usaama ibnu Zayd radiyallahu anhu. Alaa kulli haalin guyyaa lamaa sadii booda Nabiin Rabbii addunyaarraa kute. Taaziyaan guddoon ummata Islaamaatiin galte. Ummata Islaamaa qalbiin cabe. Ummanni Islaamaa ni rifatan. Keeyf Nabii Rabbiitii du'e bar alayhi salaatu wassalaam. Nuura addunyaa kanaatii kute bar. Irra caalaa ilma namaatii kute bar. Irra haala qabaataa ilma namaatii kute namni Islaamaa ni rifate. Gariin sahaabaa waan dubbatu wallaale. Garii bakka dhaqu wallaale. Garii taa'eetuma deemu wallaale. Garii deemichumaahu wallaale. Garii duba gartee halkanii fi guyyaan kunuu duraa wal dhaweetu. Namuu ni rifate hattaa qaala Umar ibn al-Khaxxaab seeyfii baafatee hanga je'u takka namni tokko ergamaa Rabbiitii du'ee jettanii seeyfiin morma keessan isinirraa darbaa je'e duuba gartee rifaaturraa kan ka'e je'in Umar ibn al-Khaxxaab. Duuba rakkoon guddoon tun wayta dhufte Nabiin Rabbii du'uu wajjin alayhi salaatu wasalaam sirriitti dubbii tana gallaala. Nabiin Rabbii du'uu wajjin alayhi salaatu wasalaam sahaabaan akkana rifatanii qalbii cabuu wajjin ummanni Arabaa akka jirani kufrumma seenan Makkaa fi Madiinaa fi duba gartee Xaa'if waan hin ta'in akka jiranitti du. Haala kanaa wajjin duba gartee amma Madiinaanuu rakkoo keessa galtee jirti jechuudha. Nageenyi isii hedduu sodaachisaadha. Maaliif naannawni ummata sanii duba gartee ollaan isaanii gosoonni Arabaa baadiyyaa keessa jiraatan akka jiranii kufrummaa keessa galanii jiran jechuudha. Si galee? So amma Islaamoonni takka ummanni Islaamaa sahaabaan Madiinaa keessatti arkamtu nageenyi isaanii hedduu sodaachisee jira jechuudha. Mumkin duba gartee yoo naannawni Arabaa san guututti itti cabee kan dhufu taate lafarraa isaan dugugee fixuu mala. Dubbii tana sirnaan gallaala. Haya. Usaamaa ibnu Zayd waraana sinaa Madiinaa jiru walitti arage kute taaziyaa Nabi Muhammadii qabe malee alayhi salaatu wassalaam. Wayta kana gaa amma Nabiyyii Rabbii alayhi salaatu wassalaam wayta duba gartee awwaalanii xumuranii taaziyaarraa ka'an Abu Bakar Siddiq labsii ajaa'ibaa takka baase du. Maal je'e? Waraanni Usaamaa ibnu Zayd keessatti galmaawee jiru. Ummata Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaan filee Usaamaa ibnu Zayd jalatti duba gartee isaan erge nam tokko Madiinaa keessatti arkuun barbaadu jee. Nam takkallee arkuun barbaadu namuu dirqama Nabiin Rabbii isinii kanne fuudhaatii bakkaan gaha. Usaama akkana jee Abubakar Siddiq. Wayta kana duba gartee gurguddaan sahaabaa kanneen akka Umar ibn Khaxxaab yaa Abubakar haala nuti keessa jirru hin arkitu. Yaa Abubakar hay hin arkitu naannawni ummata Arabaa akka jirutti kufrummaa keessa galee jira yaa Abubakar. Hay akka jirutti ollaan keenya kun hundinuu eega nabiin keenya kuti alayhi salaatu wassalaam nu garagalanii jirani. Waraanni hangi nuti qabnu hangana hanga kana fuutee duuba gartee yoo ati kan ergitu taate ummata as keessa jiruuf maal yaaddee ja'anii ni bara. Maal yaaddee si gare mokkam. Wayta kana duba gartee Abubakar Siddiiq lafaa ka'e hidhate. Hidhatee lafaa ka'e taarika guddaa hojjate duba gartee. Taariika guddaa hojjete. Wallaahi, waan nabiin Rabbii erge an kaniin hambisun taane, kuni ajaja ergamaa Rabbiiti. Arra inni du'e je'ee waraana kana abadan numaan hin deebisne. Nam takka as keessatti arkuun barbaadu qabi. Takka lammaffaa, okay, amma tana duba gartee amansiisu wayta dadhaban, warreen zakaan kannannuu eega nabiin Rabbii du'e alayhi salaatu wassalaam zakaan kannannuu je'ee warra dide, mancee takka duba, mancee re'ee xiqqoo takka tan gaafa nabiin Rabbii jiru san alayhi salaam kannachaa turan, yoo arra kan didan taate isaaniinin lola jedhe. Hatta Umar ibn Khattaab, aboo tana suutatti itti dhufnaa dhiisi, never. Yaa Umar ibn Khattaab, maal taate boo? Hay, ati kalee gootan turre, arraan tana maal tokkatti duba gartee si roraase? Tayyib, takkaa siin lakkisu je. Laa ufarriqu, nan takkan dhiisu, laa ufarriqu, laa atruku man farraqa bayna salaati wa zakaat, nama salaataa fi zakaa adda baase takkaa isii hin lakkisuu jee bar Abubakar Siddiq. Haya, hobbaa isaa duba garte wayta kana ammaas, okay, gurguddaan sahabaatti dhufanii, aboo mucaa Usaamaa ibn Zayd kun xiqqaadha, nama shabaaba, ilmaan akkasaantis ni qabna, haaya, nama guddaa bilchaataa tokko nurratti shuumi jennaan, wallaahi, nama Rabbi nabiin Rabbii shuume alayhi salaatu wassalaam ani kaniin shaaruun taane. Ijjannoo isaa agarsiise duba, muratee sabatee dhaabbate duba. Waan ajaa'iba sitti tahu, Usaamata ibn Zayd waraana sanii wajjin Mu'taa dhaqee, bakka abbaan isaa itti shahide achitti dhaqee lolee, waraana san injifatee, osoo sahaabaan takkalleen hin shahinne, nam takkalleen duba gartee osoo hin wareegamne, booji'uu meeqaan duba gartee nasriin achirraa gale duba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Abu Bakar Siddiq dhugoomse. Inumaatu maal ja'an? Wayta Abu Bakar Siddiq Usaamata ibn Zayd fuudhee erge, gariin duba gartee ummata naan Araboonni duba gartee naannawa Madiinaa san jiran kan duba gartee kufrummatti galan if sodaatanii, maaluma namtichi kun akkanatti abdatee erge? Maaluma namtichi kun duba gartee waraana hangam takka jabaa qaba, waraana hangam takka hedduu qabaahi Usaama ibn Zayd erganii sodaatan jaantu. Gariin isaanii Osaamaa wayta duba gartee moohee injifatee dhufee wayta dhagahan, kan duraan kafre hundi sodaatee islaamummatti deebi'e. Si galee? Abubakaru Siddiq ni sabate, amaanaa nabiin Rabbii itti lakkisee kute alayhi salaatu wassalaam. Amaanaa nabiin Rabbii itti kannee kute. Wallaahi, bakka deebise gosa Arabaa tan kafarte hunda loleen islaamummaa deebisee, kanneen akka Musee lamaafaa hunda ajjeesee gatee. Gawaan kana taarika islaamaa keessa bal'inaan keessaa dubbadheetiin jira. YouTube TV islaamaa gubbaa dheexanii duba gartee laaluu dandeessa. Hangas takka islaamummaan itti jabduu duba jira. Maali? Ni hubatan duba. Si galee? Ni hubatan, carafuu, ni beekan. Islaamummaa tanaani Rabbi isaan bareeche, islaamummaa tanaan Rabbi akkaa garatti godhe, islaamummaa tanaan Rabbi kabajaatti godhe, islaamummaa tanaan Rabbiin qiimaa itti hore, islaamummaani miskiinummaa irraa gama tujjaarummaa, islaamummaadhaan xiqqeenya irraa gama guddinaa, islaamummaadhaan gaxaantummaa irraa gama ol aantummaa, islaamummaadhaan salphina irraa gama duba gartee kabajaa, islaamummaadhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laafina irraa gama jabeenyaatitti isaan ol kaasee hubatan duba. Wayta kun kana hubatan, islaamummaadhaaf lubbuu isaanii kannan duba. Si galee? Rabbiin waan islaamummaan taate nu haa fahamsiisu, obboleen keenya. Rabbiin akka islaamummaan tuni sahaabaadhaaf galtetti Rabbi nuufillee haa galchu. Wallaahi lazim. Garii sahaabaa hanga nuti ilmii qaraane kan qaraanee jira. Gariin sahaabaa hanga nuti tafsiira beeynu kan beeynee jira. Gariin sahaabaa ayata lamaa sadii qofa ka beeku. Gariin sahaabaa hadiisa shanii fi jaha qofa ka beekutu. Akkasumaa wajjin maali? Hangas beekuun islaamummaadhaaf hojjechuu irraa san dhorkine, kaayyoon ni galteef duba, dubbiitu isaaniif gale laal. Kam nam meeqaan tamii meeqa kan ati duba gartee isa akkanatti ijaan laaltu tuffattu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala islaamummaadhaan sadarkaa itti hore. Nam meeqa kan ati duba gartee akkanatti ilaalte, oh, kuni nama akkaa garan qabne jettee ilaaltu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala islaamummaadhaan darajaa itti hore. Rabbiin meeqaan tamii meeqa islaamummaadhaan duba gartee sadarkaa isaa ol fuudhee jechuudha. Kanaaf duba gartee obboleen kiyya kan islaamaa. Wallaahi namni diinaa kana dhugaan qabate Rabbi isa ol fuudhu malee hin taane. Namni dhugaan diinaa kana qabate Rabbiin sadarkaa isaa ol kaasu malee hin taane. Namni dhugaan diinaa kana qabate Rabbi isa jabeessu malee hin taane. Si galee mokkam? Umar ibn Khattaab akki je'e: "Nahnu qawmun a'azzana Allahu bil Islaami." Nuti ummata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Islaamummaadhaan isaan jabeesse. Islaamummaan sadarkaatti hore. Islaamummaan kabajaatti hore. Islaamummaadhaan duba gartee isaan ol fuudhe. Namni Islaamummaan ala jabeenya barbaade. Namni Islaamummaan ala kabajaa barbaade. Namni Islaamummaan alatti olaantummaa barbaade Rabbi isa xiqqeessa jee Umar ibn Khattaab. Ni galteef dubbiin duba. Si galee moo akkam? Wayta duba gartee akkanatti isaaniif galte, wallaahi al-aziim, ilmaan isaanii humaatti hin fakkaanne. Haati warra isaanii humaatti hin fakkaanne. Gandi isaanii humaatti hin fakkaanne. Qabeenyi isaanii humaatti hin fakkaanne. Wanni fedhe ka Islaamummatti dhufe, wanti hundi haa baddu, amantiin tiyya naaf haa jiraattu warra je'e duba gartee jarri. Isaan kanaatu duba gartee Islaamummaa lakkisee kute. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa radiyallahu anhum wa radu anhu, isaanillee Rabbirraa jaalatanii, Rabbilleen subhaanahu wa ta'aalaa isaanirraa jaalate je'ee duba gartee Qur'aana keessatti isaan faarse. Haya, anaa fi ati hoo Islaamummaan hangam takka nu jabdu? Anaa fi ati amantiin teenya tun hangam takka nu jabdu? Anaa fi ati maal godhaa jirra diin kanaaf? Anaa fi ati maal hojjechaa jira diin kanaaf? Anaa fi ati mallattoo akkam Islaamummaaf lakkisaa jira? Anaa fi ati seenaa akkam Islaamummaaf lakkisaa jira? Anaa fi ati maal goone mee? Taariikhni nuti Islaama keessatti hojjenne maali? Ilmaan keenya hangam takka diin quba qaban? Hangam takka diin baratan? Mucaan keenya hangam takka Qur'aana Rabbii beeka? Hangam takka seenaa Rasuulaa beeka alayhi salaam? Haati warra keenyaa hangam takka amantii wajjin duba gartee walitti hidhaadha? Jiruun teenya akkami Islaamummaa wajjin? Akhlaaqni keenya Islaamummaa wajjin akkami duba? Si galee moo akkam? Tanaafuu duba gartee yaa obboleeyyan kiyya. Yaa obboleeyyan kiyya, adaraa adaraa, namni kabajaa barbaade diinsa haa jabeeffatu. Wallaahi lazim. Yoo bilisummaa barbaadde, olaantummaa barbaadde, jabeenya barbaadde, diin kee jabeeffadhu. Diin kuni addunyaa irratti illee kabajaa sitti hora. Gaafa qabrii galtellee duba gartee diin kanaanii najaa baata. Guyyaa qiyaamaa gaafa wanti takkalleenuu sin fayyanne diin kanaanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata si galche. Kuni ballama Rabbiiti. Isni galee? Kanaafuu duba gartee wanni guddaan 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 nuti amantii keenyaaf goonu maali? Diin ofii barachuu. Amantii ofii barachuu. Amantii ifii fahamuu. Amantii ifiitiif yeroo kannanii ta'anii qorachuu. Yoo diin kee hin baranne maal waa gootaati? Maal bu'aa qabda? Wa takka duuba. Si galee akkam? Yoo hin baranne akkamiif fahamta qoy? Yoo hin baranne akkamiif sii galti? Gattaa'ii baradhu. Gariin namaa akkatti salaatu hin beeku. Gariin namaa akkatti soomanu hin beeku. Gariin namaa akkatti hajjii godhu hin beeku. Gariin namaa akkatti zakaa kannatu hin beeku. Gariin namaa akkaatuma qulqullina isaatu itti eeggatu hin beeku. Akkasiin Islaamummaa himatee deema. Si galee? Islaamummaan diinni keenya diin qaroominaati. Diinni keenya diin barnootaati. Diin keenya diin duba gartee barnootatti nu ajaju jechuudha. Kanaafuu wanni guddaan guddaan ati diin Islaamiif gootu yoo jiraate, gattaa'iitii diin kee baradhu. Gattaa'ii dubbisi. Deem sheeka jala taa'ii qaree. Deem sheeka jala taa'ii wa baradhu. If hin qaanfatin, if hin sodaatin. Barachuudhaaf umriin tee murteessaa miti. Barachuudhaaf umriin tee murteessaa miti. Feetu amma 20 ta'i, 30 ta'i, 40, hanga feete ta'i. Gattaa'iitii baradhu. Insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Wa hunda daran caalaa Islaamummaan tun tan nutti jabdu. Wa hunda daran caalaa Islaamummaan tun tan nu biratti qaalii. Wa hunda daran caalaa diinni keenya kun kan nu biratti jaalatamaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf haa taasisu. Silattuu duba gartee qaceelaa kan nama qaceelchu, kan karaa ofii jaalaturra nama kaayu isuma beekta. Innaka laa tahdii man ahbabta walaakinna Allaha yahdii man yashaa. Yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ati nama ofii jaalatte qaceelchuu hin dandeessu. Kan nama qaceelchu Rabbuma. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadhaati karaa ofii jaalatu karaa qaceelloorra nu haa kaayyatuun isiniin ja'a. Waaniin dubbadhe kana keessatti yoon dogongore nafsiyyaa tiyyaaf shayxaanarraahi, yoon haqa qunnamees duba gartee Rabbumaatu naan fedhe. Adaraa diin keessan jabeeffadhaa, adaraa diin keessan baradhaa, adaraa diin keessan duba gartee fahama. Waa hunda daran duba gartee waa hunda dura diin keessan dursaan isiniin jaa. Insha Allah kheyriin duba gartee waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.